Akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork oduu har'aaf qabnu isinitti himnaa oduu isinitti himuun kan isin waliin turan Yohon Ingadaati. Godina Wallaggaa Bahaa Aanaa Kiiramuutti haleellaan hidhattoota finxaalayyaa Amaaraatiin uummata irratti raawwatamu itti fufuun guyyaadhaa gara guyyaatti lubbuun namaa darbuu qabeenyi manca'uun itti fufee jiraachuu jiraattonni aanichaa OMN bilbilaan dubbise himan. Gochichi gara aanaa guutoo giddaattis babal'achuun hidhattoonni finxaalayyaa Amaaraa gandoota Horroo Alaltuu, Luugoo, Meexxii fi Lookoo jedhaman keessatti ajjeechaa saamichaa fi mancaatii qabeenyaa hordofsiisaa jiraachuun isaanii himameera. Gocha kana dhaabsisuuf qaamni birmate kan hin jirre ta'uu kan himan jiraattonni hawaasni qe'ee ofiirraa buqqa'uun gara magaalota Ukkee, Kiiramuu fi Naqamteetti godaanuuf dirqamuusaa nutti himaniiru. Bal'ina oduu kanaa siiraa isa baaftu isinitti hima. Godina Wallagga Bahaa Aanaa Kiiramuutti haleellaa hidhattoota finxaalayyaa Amaaraatiin uummata irratti raawwatamu guyyaadhaa gara guyyaatti lubbuu namaa darbuun qabeenyi manca'uu itti fufee jiraachuu jiraattonni aanichaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork bilbilaan dubbise himaniiti jiru. Sadaasa 9 bara 2014 hidhattoonni Amaaraa humna haaraatiin duula bananii jiraachuu maddi OMN dubbise himuun sadaasa 9, 10 fi 11 lolli guddaan adeemsifamuun gandoonni baadiyyaa ganda Wattii fi ganda Margaa jireenyaa jedhaman guutumaan guututti hidhattoota Amaaraatiin qabamanii jiraachuu dubbatam. Hidhattoonni kunneen uffata qomee magariisa faannoo jedhame irratti barreeffamee jiru kan uffatanii fi meeshaalee gurguddaa kan hidhatan ta'uu ibsuun gama Oromiyaatiin mootummaa lolicha gidduu seenuu dhiisee baqatee ba'ee jiraachuu dubbatam. Hawaasni Oromoo meeshaalee qabu hundaan lolicha qolachuuf aanaalee ollaarraa birmannaa waliif taasisaa jiraachuu kan himu namni OMN dubbise kun ta'us meeshaa ammayyaa waan hin qabneef Oromoon naannichatti miidhamaa jira jechuun himam. Sadaasa 10 irraa hanga har'aatti lubbuun nama 9 olii darbuu kan dubbatu maddi Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork dubbise kun jiraattonni ganda baadiyyaa Wattii fi Margaa jireenyaa gara aanaa giddaatti baqachaa akka jiran Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himem. Gandoota aanaa Kiiraamuu kanaan dura hidhattoota Amaaraatiin qabaman Lallistuu, Somboo fi Haroo akkasumas gandoonni kan biraa hanga yoonaa humnoota kanaan qabamanii jiru kan jedhu namni kun hidhattoonni Amaaraa gandoota qabatan keessatti alaabaa ofii dhaabbachaa jiraachuu yaadachiisa. Namoota lola kana keessatti ajjeefaman keessa hanga yoonaatti kanneen maqaa isaanii yaadatu kan nuu hime maddi keenya kun obbo Tafarraa Andu'aalam, Taarraqeenyi Farradam, Xibabuu Waaqjiram, Dassaalany Eliyaasiif Garramuu namoota jedhaman yoo ta'u namoonni miidhaa qaamaaf saaxilamanii hospitaala seenan ammoo hedduudha jedham. Lolichi ammallee itti fufee jiraachuu ibsuun Oromoon akka nuuf birmatu barbaannam namni keenya meeshaa ittiin qolatullee qaamolee nageenya mootummaatiin erga irraa hiikamanii waan tureef humna gahaa ittiin hidhattoota kana dura dhaabbatu hin qabu jechuun dhaamam. Guyyoota 2 dura godina Shawaa Lixaa Aanaa Noonnootti, ji'a 1 dura Shawaa Bahaa Karrayyuurraa hidhattoonni Amaaraa lola sabummaa bu'uureffatee uummata Oromoo irratti bananii jiraachuun gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Oduudhuma walqabatuun godina Shawaa Lixaa Aanaa Noonnootti namoonni nagaa hidhattoota finxaalayyaa Amaaraan ajjeefaman 29 gahuu isaanii jiraattonni himan. Manneen 200 haga 300 ta'anis abiddaan barbadaa'aniiru. Uummanni ammallee yaaddoo keessa akka jirutu himamaa. Abrahaam Birruu gabaasa dabalataa qopheesseera. Gaazaasan ajuma kootiin utuu mucaan kootiin du'e reeffa nama 13 argee galee. Achuma tutuma boolla tokko wal otuu na jammaru kan keedu naannoo gatee deebi'ee gale kaan. Namni Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork dubbise kun haleellaa finxaalayyiin Amaaraa godina Shawaa Lixaa Aanaa Noonnoo keessatti tibbana bananiin nama maatii keessaa ilma tokko dhabedha. Akka maanguddoon kun jedhutti isaanii birmannaa fi awwaalcha namoota jumlaan ajjeefamanii deemaa jiranii qe'eetti ilma isaanii barataa kutaa 9 jala ajjeesan. Nanjila na mucaa kutaa 9. Waggaa Gajaati. Namni du'e jennaan birmannee iddoo birmannaa deemu dudduubatti mannaan ajjeesan kan qarumatti ajjeesan ijaaratti iddoo ijaara jedhamutti. Finxaalayyiin mucaa koo ajjeesan namootumaan ani beeku kan jedhan namni kun gariin isaanii immoo naannoo aanaalee ollaa akka Daargee fi Maazooraa irraa hidhatanii dhufanii akka nama fixan himu. Ganda akka Maazooraa jedhamu kan akka Daargee jedhamu kanaa dhufuu ajjeechaan bakka nama nu beeknu nu ajjeese bakka kan itti rukutan meeshaa nama mucaa qofaa sammuudhaani meeshaa dhumaannaani ijoollee moshishiti warra ammaa walitti lubbuun hafeeru irruma dhaabatanii shukkurii ishee tukkii kanaaf xiiqee of keessaa jira kun ammas wali sochiisaa jiru. Maanguddoon biraa OMN'if yaada kennan balaa finxaalayyii kanneeniin yoo xinnaate lubbuun namoota 29 darbuu himu. Amma yoo wanaattiin garuu waliigala namni du'e nama 29 qaqqabee jira. Namoonni
ammoo hospitaala garaagaraatti yaalamaa jiru jechuudha. Ijoollee xixinnoo haawwanii fi maanguddoota dabalatee namoota nagaa jumlaan kan fixxe gareen finxaaleyyii Amaaraa tunneen warri ajjechaa kanarraa hafan gariin ammoo hospitaala Walisoo jiru jedhan. Gandoota aanaa naannoo keessatti manneen jiraattotaa dhibbaan lakkaa'aman abiddaan kan barbadeessite gareen kun beelada qonnaan bulaa hedduu saamanii jiran jedhan. Rakkoon kun ji'a tokko dura eegaluu kan himan maanguddoonni caasaan mootummaa balaa kana osoo quba qabu dhugaa dhoksuudhaan oduu sobaa afarsuu filatee jiru. Humnoota finxaaleyyii kanneen iyyuu jalqabarraa hidhachiisaa Oromoo immoo hiikkachiisaa kan ture caasaa aanaatii jedhu. Sababaa fi ka'umsi isaa kan ta'e finxaaleeyyiin naannoo Amaaraa kanarraa hidhatanii naannoo san warra qubatan keessa makamuudhaan leenjii garaagaraa ji'oota dheeraaf kennaa turanii. Kalee gabicha mana nama tokkooti meeshaan shan deedee 500 talaatan qabnu dimbarirra jirru noonnoom jechuun takka xiitii nageenya jilmoon kee xiitii qabsanneen beeknu mana barumsaatiif hojii keenya malee mana tokkoo keessaa masaara 5. Caasaan aanaarra jiru sun odeeffannoo dhugaa ta'ee miidiyaaf illee kennaan jiru caasaa mootummaa gara olii jiruuf illee kennaan jiru. Otoo waraansi kun akkaataa kanaan humna hidhate haalaan qindaa'ee adeemaatiin jiru caasaan naannoo sana jiru caasaan bukkee jiru maal jedheeti kan dubbatu ka'umsi isaa shaneedhaa maaloodhaa jedhaniitiin gabaasa sobaa dhiyeessuudhaan politikaalee akka mootummaatiin illee fudhatamee akka hin sirranneef kan hojjetaa jiru tokkoffaan caasaa aanaarra jiru caasaa mootummaati. Kanaaf dhugaa uummata keenyaayyuu kan dhoksaa jiru isaanii. Finxaaleeyyiin kunneen qabeenya uummataa qofa osoo hin taane dhaabbilee investimentii guguddaa hawaasni kumaan lakkaa'amu ittiin jiraatu buqqisuu himan. Nama kuma unkaan nuti investimentii warri faranjoonni gadhiisanii buqqa'anii buufata gabaa Kidaamee kan jedhamu Sillaasee keessa jiru. Biyaansi nama ganda lamaa gadi hin ta'u waan jiru. Ganda lamaa buqqa'ee waan jiru. Uummanni Oromoo keessumaa dargaggeessi bakka jiru hundumaa balaa Oromiyaa irratti aggaamaa jiru kana hubatee badii humnoota finxaaleyyii akkanaa qolachuuf of qopheessuu qaba jedhu. Hawaasni keenya keessumaa dargaggeessi Oromoo bakka garaagaraa jiru hundumtuu dammaqee humna kana yoo qolatee yoo of bilisoomse malee kun humaa waan yeroo kennisiisu miti humna kana waliin taanee yoo cabsine malee waan jiraannu miti jechuudha. Hawaasni keenya jiru isaa waan akkaataa kanatti fufnatti hin fakkaatu. Ammaaf humni poolisii fi nagaa aanaa naannootti kan bobbaafame yoo ta'u humnoonni badii kunneen riphanii daggalaa akka jiran jiraattonni OMN itti himanii jiru. Qabsoon uummataa sirna dhufee darbu irratti malee saba kamirrattuu akka hin ta'in hubatee uummanni keenya sabaaf sablammii Oromiyaa keessa jiraatu maraaf eegumsa gochuu akka qabu dhaamame. Haalli siyaasa Itoophiyaa yeroo saffisaan jijjiiramaa jiru kanatti murni aangoo irra jiru walitti bu'iinsa uummataa uumuun uummanni akka walirratti kaka'uuf halkanii fi guyyaa hojjetaa jira. Uummanni eenyummaadhaan amantaa fi garaagarummaa siyaasaatiin walirratti ka'ee akka wal gaaga'u fedhii sirna aangoo irra jiruuti. Oromiyaa kutaalee garaagaraatti finxaaleyyii bobbaasuun kan uummata nagaa ficcisiisaa jirus akeeka kanarraati. Sirnichi uummanni akka dhiiga wal dibee godaannisni hamaan uummata gidduutti uumamu hojjechaa akka jiru hawaasni addunyaa dhimma ragaa bahaa jirudha. Sirnichi hawaasa walitti buusuun umurii isaa dheereffachuu akka barbaadus gocha isaa guyyaa guyyaarraa hubachuun danda'ameera. Miidhamni uummata nagaa kamuu qabsoo uummataa ni xureessa, galma isaallee ni hanqisa. Kanaaf shira eenyummaa amantaa fi garaagarummaa ilaalcha siyaasaan uummata walitti buusuu fi wixiname harkaa fashilsuun gaafatamummaa hawaasa dhugaa fi qabsaa umaraati. Kana gochuuf maanguddoonni Oromiyaa, hoogganoonni hawaasaa, abbootiin amantaa, namoonni dhageettii qaban, hoogganoonni siyaasaa, uummanni waliisaa akkasumas uummata ollaasaa kamillee akka tiksuu fi nagaan waliin akka jiraatu irra deddeebiin dhaamuutu barbaachisa. Uummanni miira mo'annaa keessa seenee uummata biraa akka hin miine shoora tasgabbeessuu taphachuun murteessaadha. Haleellawwan finxaaleeyyiidhaan kutaalee Oromiyaa garaagaraa fi biyyattii kamichuu aggaamamanii fi raawwataman saffisaan saaxiluu fi miidiyaan ga'uunillee baay'ee murteessaadha. Gama biraan hayyoonni, aktiivistoonnii fi warri advokeesii tokkummaa dhugaa uumuudhaan dhugaan Oromoo addunyaa biratti akka beekamtii jabaa horatu gochuuf jabaatanii hojjechuu feesisa.
Oduu keenya itti aanuun uummanni Oromoo dhimma hidhamtoota siyaasaa manneen hidhaa garaagaraatti hidhamanii dararamaa jiraniif xiyyeeffannoo addaa kennee hordoffii barbaachisu gochuu akka qabu dhaamame. Hoogganotaa fi qondaalota siyaasaa olaanoo Koongiresii Federaalistii Oromoo fi Adda Bilisummaa Oromoo akkasumas ogeeyyii miidiyaa dabalatee namoonni waggoota lamaan darban keessa hidhaatti guuraman manneen hidhaa Finfinnee, Galaanii fi iddoowwan garaagaraatti hidhaatti dararamaa jiru. Sirni aangoo irra jiru diinummaan isaa guddaan uummata Oromoo fi hayyoota isaa irratti ta'uun hubatamuu qabaa kan jedhan keessa beektonni sirnichaa yeroo ulfaataa diinummaan sirnichaa bifa garaagaraatiin mul'ataa jiru kanatti dhimmi hooggantootaa fi hidhamtoota siyaasaa Oromoo dagatamuu akka hin qabne hubachiisan. Keessumaa dhalattoonni Oromoo Finfinnee fi naannoo ishee jiraatan guyyaa guyyaadhaan haalota naannoo manneen hidhaa Qaallitti, Galaanii fi kanneen birootti ta'an itti dhiyeenyaan hordofuu qabu kan jedhan maddeen odeeffannoo keenyaa quuqamtoonni sabichaa caasaa nageenyaa sirnichaa keessa jiran illee nageenya hoogganootaa fi hidhamtoota siyaasaa Oromootiif xiyyeeffannoo addaa kennuun hawaasa waliin hojjechuu akka qaban dhaamaniiru. Sirnoonni abbaa hirree aangoo biyyattii irratti dabareen wal furan qaroo Oromoo mirga sabichaaf falman ija diinummaan ilaaluun godaannisa seenaa keessatti hin dagatamne hedduu raawwatanii darbaniiru. Uummanni Oromoo dogoggoroota darban irraa barachuun nageenya hayyootaa fi qabsaa'ota isaa harka sirna abbaa irree jiraniif of eeggannoo malu gochuu qabaa jedhu. Oduu keenya itti aanuun ajjeechaa artiist Hacaaluu Hundeessaa irratti raawwatame hordofuun namoota magaalaa Shaashamannee fi aanaalee godina Arsii lixaa garaagaraa keessaa qabamanii haqa dhabuun hidhaatti dararamaa jiran irratti manni murtii dhaddacha dhaabbii kibbaa murtoo dabaa dabarsaa jiraachuu hidhamtoonni komatan. Manni murtichaa adeemsa bu'uura seeraa hin hordofneen badii keenya malee hidhaa cimaa hanga waggaa 18 ga'u nutti murteessaa jira kan jedhan hidhamtoonni kunneen adeemsichi ta'ee jedhee haqa keenya gara dabarsuuf kan deemamaa jirudha jedhu. Tokko komiin keenya guddaan as keessa erga gaafa Hacaaluu Hundeessaa du'ee kaasee mana hidhaatti rakkachaa dararamaa turre nama 204 asitti nu hambisanii sanaayyuu immoo murtii gugurdaa tasan eeggamne waggaa 2 irraa kaasanii hanga waggaa 18tti ijoollee xixiqqoo umriin isaanii hidhaaf hin gahin waggaa 14 irraa kaasee jaarsolee gugurdoo hanga waggaa 105 jiranitti murtii gugurdaa akkanaa kana laachaa jiru. Murtii haqa qabeessaa miti jennee fudhannaa hin balaaleffannas nama dhiiga hacee galaafatee jedhee bilisaan baasaa qabeenya uummataa barbadeessite jedhanii murtii akkanaa laachuun isaanii gonkumaa murtii haqa qabeessaa miti hin balaaleffannaan jedha. Walumaa galatti uummanni Oromoo wanni itti beeku qabu duguuggaan nurra dalagamaa jiru kun dhiibbaan nurra dalagamaa jiru kun uummanni Oromoo hundi waan kana beekee dhiibbaa itti godhuun qaba. Hayyuu fi kan mana hidhaa jiru ammoo baafachuun qaba jedha uummanni Oromoo hundinuyyuu wanni uummata Oromootii dhaamu isa kanaadha walumaa galatti. Pireezidantii mana murtii dhaddacha dhaabbii kibbaa nama obbo Kaasahuun Guuttataa jedhamuun addatti dhiibbaan nurra gahaa jira jedhu hidhamtoonni kunneen murtoo dabaa kana duuba dhiibbaan qondaalota OPDO kanneen akka obbo Awwaluu Abdii fi abbootii qabeenyaa godinichatti hojii investimentii irratti bobba'anii jiranii jiraachuus dubbatu. Abbootiin seeraas waan tokko dubbachaa turanii abukaatoon seeraas wanti kun bu'uura seeraa yakkaa waan hin qabne kun ragaa ittisaa keessaniin kan isirraa kufe ta'ullee ta'e jedhanii dirqamaan kan akka nu murteessinu nu taasisaa jiru nama pireezidaantii mana murtii dhaddacha dhaabbii kibbaa ta'an obbo Kaasahuun nama jedhamu dirqiidhaan murtiin akka darbu taasisaa kan jiruu fi ragaan ittisaa immoo guutumatti ragaa abbaa alangaa caalee parsentii 90 akka ittise isaanumti dubbachaa haa ta'u garuu sodaa nama kana oliitii waan nu kaa'ameef jecha kana kallattii olii nu kaa'ameen namoonni kun ba'uun qaban waan nuun jedhameef murtii dabarsaa jirra jedhanii murtii haqa qabne haqa keenya dhoksanii nama kana hundarratti murtii dabarsaa jiru. Namni dhiibbaa nurratti gochaa jiru isaan mana maqaa isaaniis ni dhahi kana obbo Kaasahuun dhiibbaa nurratti gochaa jira akka godina kanaatti godinni Arsii lixaa mana sirreessaati ba'uun qabu hidhaa jalaa ba'uun qabu waan jedhutu jira. Waan kanaaf uummanni Oromoo hundi beekee hidhamaa ofii baafachuun qaba. Keessattuu hayyuu isaa ija isaa qaroo isaa qammaan kana mana hidhaa keessa jiru san baafachuun qaba. Uummanni Oromoo waliigaluun qaba, tokkummaa qabaachuun qaba, namni wal odeeffachuun qaba jedha. Murtiin irratti
irratti darbaa jiru murtii adda ta'eedha. Murtii kaabineen biltsiginnaa olaanoon odeeffannoon dhibbaan dhibbatti qulqulluu ta'e kan nu bira jiru. Magaala Shaashamannee keessaa Hayilee Gabrasillaasee riizortii qaba ture. Riizortiin isaa sun gaafa sana waan gubateef dhimma kana ijoollee kana gadi hin dhiisina amma jedhutti qarshii nurratti nyaatanii qarshiidhaan nuti gurguramne murtiin sobaa darbaa jira. Dhiibbaan addatti pirezidantii mana murtii dhaddacha kibbaa obbo Kaasahuun Guuttataan irratti raawwatamaa jira jechuun komii hidhamtoonni siyaasaa kunneen dhiyeeffatan irratti deebii akka nuuf kennaniif gara obbo Kaasahuunitti bilbilus dhimmicha irratti deebii nuuf kennuuf hayyamamoo hin taane. Mana hidhaa godina Arsii Lixaa kan magaalaa Shaashamanneetti argamu kana keessatti hidhamtoonni 2,200 caalan jiraachuu, irra jireessi isaanii hidhamtoota siyaasaa ta'uu fi kanneen keessaa namoonni 204 ta'an isaan ajjeechaa artist Hacaaluu Hundeessaa hordofee hidhaman ta'uu hidhamtoota kanneen irraa ragaan arganne ni mul'isa. Raayyaan ittisaa Itoophiyaa kan waggootaa fi biyyoota gaanfa Afrikaa hunda biratti sodaatamuu irraa kan ka'e ajaja Ameerikaa dabalatee gocha nagaa kabachiisuu haala amansiisaa ta'e raawwachaa ture waraana finciltoota waliin godhameen diigamuu xiinxalli BBC mul'ise. Waraanni biyyattii kun yeroo ammaa nageenya naannoo Afrikaa dhiisii kan Itoophiyaa balaarraa ittisuu fi humna hin qabu kan jedhu xiinxalli hayyoota siyaasaa kun ministeerri muummee waraana isaarraa abdii kutachuun uummataaf waamicha waraanaa gochaa jiraachuus eereera. Guyyoo Waariyoo bal'inaan isinitti hima. The Ethiopian army has suffered such heavy losses on the front lines. How TPLF outflanked the army. Gareen TPLF akkamiin loltoota Itoophiyaa tawaggoottan diddamooliif ajaj United States fudhatte gaafa Afrikaa tiksaa turte deeg. Jijjiiramni yookaan dhiibbaan loltoota Itoophiyaa erga ajaa'ibsiisaaf hamanuuf namatti ulfaata kajedha. Gabaasii Faaruq Kootinaa of BBC World News xiinxalli saballa kan hayyoota lambuur godhachuun itti xiyyaata. Waggoottan diddamaan dur Itoophiyaan sababa waraanisii Afrikaa keessa baay'ee sodaatamaa turte. Afrikaaf gaafa Afrikaa lakkisaa addunyaa irratti biyyoottan akka United States loltoota Itoophiyaa shakkii tokko malee ergachuun qiyaama buusaa turan. Amma waraani jajjabaan sun waan diigan fakkaata. Biyyoolaa yookaan Itoophiyaa tiksu dhiisaa finciltoota Tigraan injifachuu dadhabuun mootummaan uummata nagaa waraana bobbaasa jira kajedha xiinxalli BBC kun hayyoota lama mormiif dhiyeessa. An early morning battle cry. Feesar Roobaleef Achaam Yellem Taammiruu gareen TPLF jalqabirra maqalee guffamte turte. Eegee bifriphellolaatiin loltoota Itoophiyaa tumtee gidadhabsiifteen booda isiin of jibbaatti jennaan humni qabdi cufitti bobbaasuun hojii altolchit kajedha xiinxalaan siyaasaa gaafa Afrikaa kun Feesal. Loltooti Itoophiyaa armaan booda naga biyya tiksu dhiisi garee finciltoota waraan bilisummaa Oromootiif humnittis Tigraa dur dhaabbachuuf humni hin qabdi jechuun dubbaate. mootummaa Itoophiyaa qabachuun injifatamu loltoota Itoophiyaa hamormu barsiisaa yuunivarsiitii Maqalee duraan Achaam Yellem Taammiruu Monjirran doonee jedha. Imalli TPLF waraani bilisummaa Oromoo godhuu jiru huwwam yeroo jechuun nyaatamu loltoota Itoophiyaa hafan mayyuun diinagdee kun uummata Itoophiyaa bobbaasuun TPLF balleessin jechuun dhaadate. Mootummaa yoo loltu jajjabdu akkasi qabaat maaliif uummata waraana bobbaasan silagaa fi BBC ta'uu maalte garuu wanni gaafatamin jiru. These men and women are students, farmers, engineers and the likes. jalqab waraanaaf sababi guddaan TPLF falkamoona waraan loltu khaba haleelu raayattis biyya dhuug fidde khaan boojiit rakkoon jajjabduun baksun tuumamtuus mootummaan Abiy Ahmad waraan Eertiraatiif Amaara dabo yaammachuu wayyaanee Maqalee keessa hariullee dogongor loltootisaatiif gareen isdeeggaran jechuun faannoo Amaaraatiif Shaabiyaan uummata nagaa balleessuun tolchite TPLF humni ta'e du'a khaas khajet xiinxalii BBC ballaan kun dargaggooti kuyyak gareen tun uummata isaanirra turti joot saddeet oliif eegi daawwataniin booda hutatanii khaanii waan qabaniin duuluu raayattis biyyaa silmii ta'uu ragabaa jiyootan saddeetiin booda TPLF magaal Maqalee akkum qabatteen Amaaraaf Affaariif fuuldeeffatte gugachaatti dhaabat mootummaan jiddu galeessa jechuun Abiy Ahmadiin hoogganam loltoota hedduu dhaburra kakaa'ilaafee waan tureef qonnaan bulaa dargaggootaaf barattoota leenjiiroo gabaabduutiin booda kumaatamaan bobbaasullee ijoollee tan irbaata rasaasa godhuun nyaachisuun ala
tokko fiduu hin dandeenye jedha Piroofeesaraaf qorataan Biriitaaniyaa Aleeks Diwaal. Barsiisaa yuunivarsiitii Maqalee duraanii kun jechuun achaam yelleemmoo dargaggoota wanni waraana bobbaafneef humni dhabne osoo hin taane akka isaan qaeeggatanii shiftoota TPLF haadhaaf ijoollee irratti san jechuun yaada Piroofeesaricha morme. Akka gabaasi BBC kun jedhu duub TPLF waraan mo'atte jirti. Garuu yakkoota waggoottan 27 oliif dalagaa turtirra kakaa'e Finfinnee cabsite seentullee uummata bulchuuf eeyyam uummataa argachuu hin dandeettu jedha. Wamtaatee fuduu mootummaan Itoophiyaa deddeebii nyaatamu loltoota isa ilaalchisuun odeeffannoo kijibaa abdii qofaan guutamteen biyyatti goola jiraatullee waraanni olaantummaa finciltootaatiin xumura erga'u ayyoonni walii gaalu eessaaf yoomitti gaafi carraan Oromoo omaal ta'uu danda'an gaafi lammeessoo namuuyyuutti yaadu qabaa jeen. Military action is the solution. And now, another generation of Ethiopians will experience hate and violence. Oduudhuma wal qabateen waraanni humnoota waloo waraana bilisummaa Oromoo fi humnoota Tigraay magaalaa Dabrasiinaa kallattii sadiin marsuun dhagahame. Gama Walloo lixaatiinis waraana Biltsiginnaa kan qulqulleesse waraanni humnoota Tigraay gara Marraabitee fi Darraatti qajeelaa akka jiru maddeen keenya waraanaa himanii jiru. Haleellaa qindaa'aa waraana Biltsiginnaa fi humnoota finxaalayyaa Amaaraa irratti fudhatameen guutummaatti magaalaa fi lafa tarsiimoo loltummaa kan taate Shawaaroobii kan to'ate waraanni humna waloo ittisa Tigraay fi waraana bilisummaa Oromoo imala isaanii gara Finfinnee itti fuudhaan magaalaa Dabrasiinaa marsaa akka jiran maddeen keenya naannichaa OMN'tti himaniiru. Lola tibba kanaatiin waraana Biltsiginnaa fi humnoota finxaalayyaa Amaaraa haleeluun magaalaa Shawaaroobitii fi naannoo isheetti bakkoota loltummaaf barbaachisoo ta'an to'annoo jalaa kan oolche humni waloo waraana bilisummaa Oromoo fi humnoota Tigraay loltoota Biltsiginnaa gara Dabrasiinaa fi Dabra Birhaanitti baqatan haleeluudhaan magaalaa Dabrasiinaatti kallattii sadiin marsanii jiru. Yeroo ammaa caasaanii bulchiinsa magaalattii guutummaatti diigamee dabballoonni Biltsiginnaa magaalattii keessaa baqataa jiraachuu kan himan jiraattonni iddoowwan magaalattiitti dhiyoo ta'an kallattii bahaa kaabaa fi kaaba bahaatiin to'annoo waraana bilisummaa Oromoo fi humnoota Tigraay jala galuu isaanii mirkaneessanii jiru. Lola humna waraana Biltsiginnaa baqataa jiru irratti taasifamaa jiru kanaanis magaalonni fi bakkeewwan tarsiimoo loltummaaf barbaachisoo ta'an kanneen akka Sallaa Dingaay, Mazazoo fi Xaarmaa Barrifaan to'annoo waraana Biltsiginnaa fi humnoota finxaalayyaa Amaaraa irraa bilisoomsuu isaanii maddeen garasii arganne OMN'tti himaniiru. Bifuma wal fakkaatuun aanota Walloo lixaa keessaa waraana Biltsiginnaa fi humnoota finxaalayyaa Amaaraa kan qulqulleesse waraanni humnoota Tigraay duula isaa jabeessuun Marraabitee fi Darraatti qajeelaa akka jiru maddeen keenya waraanaa himanii jiru. Kallattii kanaan duula tibba kana taasifamaa tureen magaalota akka Degooloo, Luugamaa fi Finciituu kan qabate waraanni kun imala isaa itti fuudhaan magaalota akka Marraabitee, Alam Katamaa fi Makaana Salaamfaa fageenya dhiyootti marsaa akka jiru maddeen keenya waraanaarraa beekuun danda'ameera. Waraanni Tigraay Marraabitee fi Alam Katamaa to'achuu dandeenyaan quunnamtii Shawaa kaabaa naannoo Amaaraa wajjin qabu guutummaatti waan kutuuf waraana Biltsiginnaa fi humnoota finxaalayyaa Amaaraa harcaanii baqataa jiraniif akkasumas sirna Biltsiginnaa Finfinnee maandheffatee jiruuf boqonnaa xumuraa tahaa jedhamaa jira. Sirni Biltsiginnaa gama isaatiin kisaaraa adda waraanaatti isa mudataa jiru kana ilaalchisee ibsa baase hin qabu. Ta'us hiriirri biyyoota alaa keessatti leellistoota sirna duriitiin tibbana taasifamaa jiru abdii kutannaa sirnichi waraanaan mo'atamuu isaa mul'isudha jedhu xiinxaltoonni. Maddeen alaarraa oduu arganne keessa immoo ministeerri muummee Sudaan Abdallaa Hamdook gara aangoo isaaniitti akka deebi'an walii galame. Mormii jabaan waraana biyyattii irratti geggeeffamu wayitaa itti fufee jirutti aangoo irraa humnaan fonqolfamanii kan turan Hamdook hoogganaa fonqolcha mootummaa kan ta'an Jeneraal Abdul Fattah Al-Burhaan waliin dhimmoota garaagaraa irratti walii galtee mallatteessanii jiru. Walii galtee kanaanis hidhamtoonni siyaasaa biyyattii hundi hiikamuuf kan jiran yoo ta'u Sudaan bara 2023 filannoo gochuuf karoorfattee jirti. Gabaasni kan Aljaziiraati kan qindeesse ammoo Guyyoo Waariyoo. Let the people decide who will take
and hold the reins of power. Ministeri muummee Suudaan Abba Abdalla Hamdok hidhaman keessa taji tokkootiin duub aangoo deebi'ee jedhaan dhiigni Suudaan gati jajjabees dhangala'uu dhiigaa kadhaabsimnuuti humni dargaggoota biyyi ijaaruuf misooma akka qajeelchunuuti jechuusaa Reuters gabaas mormi uummata naannoo jila mooliif godhamaa turteen lamiileen kaartuun bulchiisi waraanaan gogad lakkisuun mootummaa siviiliitiif baallakki dabarsi gaafachaa turan waliigaluu dadhabanii wal goobuu kaan waraan mootummaatiif siviilii Hamdokiif Alburaan biyyatti Umar al-Bashir Suudaan wal dhabuu muummichi ministeera loltooti budduusitettiin dhaabachuun eegee gad lakkeef. General Burhan said the detained Prime Minister Abdullah Hamdok is being held at his house. Wal dhabdee tan hordofuu kaartuum dabalate mormii uummata haguutu biyyattii keessa godhamteen namoota 40 caalayyoo dhumaan 300 ol madaa'uun qondaaltoti hedduulleen hidhamu gareen Akimoo Suudaan ragabaat mootummaa uummata kadhaabbachuuf jirkeessa cabangoo waan jedhamtiin barbaad jechuun sobe khatur khootee waraan Suudaan Jeneraal Alburaan immoo jecha namoota nagaa ilaalchisuun harki qulqullu jechuus Aljaziiraan gabaas mormiin jabduu waraan biyyattii irratti uummati godhuu jiru waqtii itti fuftee jirtuutti Hamdok hoggana fonqolchi mootummaa khata Jeneraal Abdul Fattah Alburaanii waliigaltan qoodachuu tolchuuf mallatteessuun isa addunyaa mamsiif wal dhabiinsa kanaan booda Hamdok waliigalte haara tanaan aangoo deebii fudhatullee tokkummaa war siviilii hawagga lamaan dur Hamdok muummichi ministeeraati haadhim waliigalte haara kanaaf beekamtiin kan jechuusa BBC'n gabaas. Who led a military takeover in Sudan last month says he will not be part of the future government. Abdallah Hamdok amma tokkar dhaabsisuuf waliigalteen nu barbaachis jechuun dubbatullee daandii magaal guddoo Suudaan irra mormitooti gar masaara guddichaatti himaluun humni waraan mootummaa guutuma guutuutti aangoo akka gad lakkis gaafachuu isaaniitiif qaamoleen nageenya rasaasaaf gaazii imimmaaniitiin namgatuu sii dubbata fonqolchi mootummaa siviilii Suudaan irra godhameen jabdu waan mufatan ka fakkaatan dhaabbileen akka gamtaa Afrikaa Ameerikaaf dhaabbata Antonio Guterres United Nation dabalate kaartuumiin mufachuun qoqobbiin aleeluu irratti argamu addunyaan fonqolfamu Hamdok jabeessite mormuu jirti uummatilleen akkasuma taatullee ajajaa waraan Suudaan Mahammad Ahmad Dagalo hamaqa heemeet jedhamuun beekamsochi Jeneraal Abdul Fattah Alburaanii aangoo qabachuuf taasisaa turin deeggar jechuun isa addunyaa mabsiif. Demonstrators had set up barricades on the first of 2 days of civil disobedience. Wamtaatee fuduuf waliigalte haarawam godhamte tanaan kaabine biyyattii harka caalamma garee ministeer muummee Abdallah Hamdok gurraati haa ta'uuti malee mootummaa war siviilii kun dhiibbaa waraana jalatti hanguu hagam qabaata gaafi jettuuf deebiin qubsaan hin kennamu waliigalteen tun mootummaa haarawallee bilistaan akka ijaarrannuuf nuuf eeyyamame jira jedha Abdallah Hamdok hidhamtoo siyaasaallee cufa hiikuun qaam waliigaltee tana ta'u Aljaziiraatti moon waxabajji bar 2023 filannoo goonjechuu waadaseen waliigalteen haarawituun akka mallatteeffamte Suudaaniin nagaan buuf war jaarolee ta'an keessa tokkayyoota gaazexeessitootaaf namoota siyaasaa yommuu ta'an seerri waliigaltee kan keessa coomsi gar diimokiraasiitiif laf kaa'am cuufaa dokeessan baamne kabajamaa jedhan. Of Sudan, he was ousted nearly a month ago when the military seized. Daawwattoota OMN oduun har'aaf qabnu kanneen turani waan nu waliin turtaniif galatoomaa yeroo gaarii isiniif hawwina.